Alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sagalee kiyya xiqqoo eegaan dhukkubsate booda sagalee kiyyaatu ni jijjiiran. Garuu Rabbiin ni qajeelchaan jira. Mana Rabbii kana ilmaan Islaamaa hundinuu nama gumaachanii as dhaqqabe mana Rabbiiti. Dhufnee as gaa dura waallee caala Faatihaadhaaniin waallee eebba mana jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة وعند بنون أنا أفوان جلكبا نفكات تكبير الجنة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وهل ترى اقدر وهل تعالى مكا ربيتي يا فاتحان مكا سنياتشيغا وانو ما دندنيو المان إسلام مرة من ربي ودي سودا بكج روندتي انجرامي جاري itti ibaadaa itti godhu kun nuuf hedduu fardii guddaadha akka sheekootiin keenya nu barsiisa nun jahan hundaa'u. Ani gama Faatixaa booda waalin jee wanni kana gaa gumaacha goone anaa haayyooti yaa Rabbi rahmata haa godhuuf anaa fi gurbaa kanaa Muraad Saanii yookaan yaadataa Lili jaala warraatiya Lili Birraa Nadiiraa Fooziyaa Firdoosaa kanneen hundinuu gumaacha nu wajji gumaachuu isaaniitu nutti mul'ata. Wanni xiqqaallee ta'u Rabbi biratti Rabbiin nuuf guddisa. Jum'ata dhufnee asi salaatu keenya hundaa'u dargaggoota islaamaa mara barattoota hunda manguddoo teenya barsiisota keenya sheekotii keenya Rabbiin hunda keenyaa Rabbiin ajrii guddaa akka nu kan nu gaafanna gama kiyyaan alhamdulillah nu jiraadha. Masgiida biraatis ni jajjaara galata Rabbiiti. Alhamdulillah Rabbi. Hayyee, jazaakumullahu khairan. Daawwattoota keenya, daawwattoota TV Islaamaa, arragaa keessumaa baatii Ramadaanaa kan godhanne Dr. Alii Birraati. Redduun keenya egaa Dr. Alii Birraa ni beekna. Nutis gaafa ijoollummaa irraa kaasee ni beekna. Dhaloonni ammaallee egaa ni beeka jechuudha. Namni isa daggatu hin jiru. Garuu gaa iddoon itti beekaa turree fi amma gaa iddoon inni jiru garagara jechuudha. Yeroo baay'ee gaa namni hedduu Dr. Alii Birraan ni toobate hin toobannee waan jiru irratti gaa gaafii adda addaa ka'aa ture jechuudha. Mee gaa innis qaamaan nu bira argama waan ta'eef deebisaa kana gaa isumarraa yoo dhageenye irra jira. Dr. Alii Birraan toobate moo hin toobannee waan jiru ka'a. Mee kana maal jettanii nu deebista? Galatoom yaadee roqi. Toobachuun rahmata Rabbi biraa namaa kennamu jireenya keenya keessa olii gad waan hin taane waan hundaa'u lallaaqanne wanna jechuun umrii tan masgiidni kun ni ijaarama jennee gaafa yaadne irraa jalqabee nuti kan Rabbiin na quba qabu nin toobadhaa yookaan garaan gara jeen yaadan caluma jeeti mooda masgiida kana hayyoodhaa tunnaan jee Ali ati guyyaa tokko masgiida numa jaartaa jechoota illee jajjabaa naan jette. Akkasitti egaa Rabbiin gara isaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala karuma kana agarsiisa. Anaa as garagaluu fi dhukkubni nan dhufe bakkuma tokko irratti yoguma takkatti. Kanaafuu jechuun ani waan kana masgiidaan jaara kan kana jee sammuu kee keessa. Waan tureef malee ani dhukkubsaddeetiin masgiida, wallaahi alazim, maqaa Rabbiitti otoo hin taane, subhaanahu wa ta'ala, wannuma isaati, mucjizaa isaati, fedhii isaati. Kanaafuu isinis du'aayi naa gootan, aaliin kiyya, ilmaan islaamaa toobachuu, sheekha obboleessa Abdii Shariif akkanaan jee, insha Allah gaa qaceelle karaa صراط المستقيم. الله أكبر. صراط اهدنا صراط المستقيم. الله أكبر. Akkas jedhe. Jazaakum Allahu khairan. Daawwattoota keenya dhageessan gaa, Dr. Ali Birraa toowwadheetiin jira, karaa gaa siraatal mustaqiim qabadheetiin jira jee jira waan ta'eef, isinis gaa kanneen mana keessan tasanii sagantaa keenya kana hordofaa jirtan isaaf gaa du'aayii godhu hin dagatinaa jechuudha. Rabbiin gaa ammallee umrii nu haa dheeressu, gaafa gaa biddeen isaa dhumtellee Alii Birraan toobatee jira waan ta'eef salaata janaazaa sirraan haftan insha Allahu ta'ala. Ammas gaa fayyaa isaa nu haa deebisu, akkasumatti ammallee gaa umrii isaa haa dheeressu jenna. Hayyee, mee kanuma wajji wal qabatee ati gaa toobatte, amma garuu duriis warras eegeeffatu ammallee gaa nu hin dhabaman waan ta'eef jecha, mee isaanuu maal dhamtaf? Waallee caalaa yoo agartan, haati warraatiyya Lelii Birraa gaafaa masgiida hayyoon dhaqqiti masgiida ni ijaartaa gaafa naan jettee, itti mamii takka malee yoguma takka tole kaan naan jette kaane. Amma isiin amantiin isii amantii islaamaa hin turre, garuu gara islaamatti fuulleeffatteeti. Wanni hin jiru, shamarran keenya, dardarran keenya, akkuma sheekotiin teenya, manguddoon teenya isin gorsan kanatti, isinis karaa nijraamii, karaa qur'aana keessatti jaamu, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب، خارا إيه kallattiisan karaa sanatti Rabbiin isin akka isin buusu karaa san isinii kadhanna. Dhaamchi guddaan san, jaartiin tiyya akkumaan isinin jedhe liiliin karmaa anaa ol inumaatu isin faraayida jabeessitee jirti. Isin Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasii nu jiraadha dardaran. Ayyee, jazaakumullahu khairan jedhan. Daawwattoota keenya, Dr. xiqqaa shogaa dadhabee jira, soomana illee gaanii qaba. Silaa hedduu haasuun inni barbaanna ture. Haa ta'u malee, insha Allahu ta'ala turtii gabaabduu gaa isa wajjin goone kanumatti goolabna. Isinis gaa daawwattoonni keenya kanneen mana keessa jirtan hundi keessanuu Dr. keenyaaf gaa ni jaalanna, duruu gaa ni jaalanna, inni beektanii du'aayii godhaaf bakkuma jirtanitti.